Wanni kan hin jedhu naayi silaa jaalachuun keenollee silaa mana fidachuun keenollee kan bibilchaatte ishii kan yaadaan bilchaatte kan umuriin bilchaatte akkasumallee dabbaa kan qabdu si wayyuu qaatee akkamii wansaa balleessaa yeroo darbe balleessite hin dagatte moo akkam maazariin kee akkasitti seerachaa jiran hin barre moo ubiyyeen maal sitti taatee ati suusii dubartootaa qabdaayi manatti deebi'uu baannaan siifan dhufaa siin jedhanii sitti seerataniiru nageenye moo ati qoy akkam maalirra jirtu meesin fayyaan qabdaan immoo ani maa'inni lakkee dubartoonni yookiin immoo shaamarranii osoo haadha manaa qabanuu namatti rarraatu gaarii miti waa godhattee dhuftee bakkee dudduuba ishiitii jechuudha dhiirota lakkooftee kumaatamaan hin qabatti hin buusti hin qabatti lafaan dhoofti hin qabatti hin darbatti sanarraatidhaan kan ka'e gaafa dhabdee minaamina jettu meknaata wayii sassaabbattee gara kee dhufti malee amma dhuguma si jaalattee jetteetidha moo qaati maalidha rakkoon kee sayyuu immoo sin jaaladhaa garan taanetti maaf yaaddaa kan taanetti maaf fudhatta kan jettuun akkamitti haa yaadduree qoymeessini ati atumtii fi Abiraan bara baranaa maalumaan jedhame ani kan hin jedhu maalum taatan hin jedhem isayyuu dubartoota keessan ulfeessitanii ulfa garaa fuulduratti qabattee sinfaana gana ishareeree jechuu qabdi immoo dibbee rukuttee yaanni keessan maa inni waliin mari'attamu Abiraan faana harraf ana naan galle wanti isaa naan galleen jedhame isayyuu shaanta gochochee akka isheen mana fidattu goota goddanyaa naafaa taatu yettaa hiriyaa naafaa taatu yettaa sarratanyaa naaf finne sarratanyaa miti kanatti naaf fiddee ani immoo yoon barbaade sarratanyaa na fidachuu nan danda'a siin jette irraa gad hin baaftu qoy intala ishii kana maal qabdi kan jette mucaasa kana faana muubeema maal jettan kana faana kan wal loltan jechuudha gana obseen dadhabeedha sayyuu obseen dadhabee sayyuu gana immoo qabachuudhaaf jira salfattumaati qoy innaa qabattu hin qaaneffattumoo maachuudha nuyi gaara nu sodaachisaa jirtu siniin galle malee mee dhugaan siniin jedhee akkamittiin hin sodaannu mee kana otoo ilaallu kan beeknuti miidiyaan kan ilaalamu wanta gaariidhaaf waa irraa barachuuf waa irraa hubachuuf jennee fudhanna nuti sin garuu waa akka irraa fudhannu osoo hin taane bakka akka sammuu keenya duuchuu nu barbaadan jechuudha taphaannaan Amaanu'eel Seen ati jechuudha guyyoota tafe miti gaafa ayyaanaa akka ciniinsuun qabe godhattee miixachaa dubartii turte irratti har'ina dubartii naaf gottottee naaf fiddusayyuu maallayyoo ishii sana fuudhanii kirbiitottatti caaraniin jedhaman kotoota kee sin jaaladhani sirrattumaan barbaadu sirrattumaan fedhani waan yaaduun qabu sirratti baay'ee waan yaaduun qabdu maal irratti yaaduu barbaadde qomee kana caala wanti biraa maaltu jira irratti yaadde shaanxaashii mana fiddeef nufaanaa jiraattu jette nufaanaa fataa jettu jette sarratanya nun barbaachisu jette qoqamee siin jechuudha naan galleem isayyuu dubartoonni keessan baay'ee of eeggatu sidditti kan jedhanii fata kan jedhanidha sinatoo akka dubartoonni tokko ijoollee godhanii mana koo gaa'ila koo jedhanii otoo of gaggataniitu jechuudha kumaatama fidduu jechuudha simmee miidiyaa qoxaattattanii hin to'attan dhugaan siniin jedhe miidiyaa safuu dhabbuu hin fokkise dhugaan siin jedhe obbarii dhugumsiin jettuuf hin barraati waa sitti hojjette malee immoo talli kun nagaa miti jechuudha sayyuu tiriitiin godha jettii ganaa tiriitiin hangoone wiyyeen siin jedhe sitti mate moo eessatti tiriitii goota yoo tiriitii goote immoo halatti mana kireeffattee achitti waamte tiriitii gochuu qabda malee mana dubartiin jirtu mana mucaan jiru keessatti akkamitti tiriitii naa goota sukkuummii dharra'e moo inni akkamii safuudha inni biraa immoo warrumti jalqaba jechuudha nama gaa'ila qabu faanaa nama wal quunnamsiiftan yookiin ilma dhiiraa
dubartii quunnamsiiftan yookiin immoo dubartii jira quunnamsiiftan sirra rakkoo guddaa qabdu dhugaan sinin jedhe. Inni nama gaa'ilaati si quunnamsiisuu hin danda'u. Karaa barbaadde argadhu, karaa barbaaddetti siqii, haasofsiisii. Ani waan akkana keessa galuu hin qabu. Kuni cubbuu guddaadha. Hin jettanii simmee nama faana bichaayyuu miti meeqa walitti buutan. Dhugaan sinin jedhe waaqa faana akka walitti bu'aa jirtan beektu moo hin beektan? Si faanuun ta'a ani si bukkeen jira biyyee si bukkeen kana ta'a maali ishee jechuun bu'aa tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Mana namaan tuttuqina gaala namaan tuttuqina. Gaala saanii amma gaalli biyyee tuqame jechuun gaalli keenya tuqame jechuudha. Boru keenya maal ta'a jennee yaadaa jirra jechuudha nuti. Waan hin taane gara keenyaan fidina. Waan hin taane nuti ilaaluu hin barbaannu. Maayini bishaan miti kana dhugaan siniin jedhe warra akkanaa jechuudha gaasitotti naqanii. Bishaan duwwaan maal faayidaa qaba? Hamma qomee ati saalfattamaa naahi yeroo lammataaf shaanxaa kee gottottee yeroo baatu. Kana dura gaafa isheen jechuudha akkasitti hin gaggabdee wallaaltee hospitaala ciiftee hospitaala biraa baheen talashii sana faana ta'aa ture jechuudha. Bisayyuu manatti fidee. Jedhamee immoo inni hundumti isaa hafe bira darbame. Ammas ganaa edda ganaamu. Haati natti gadditii abbaan natti gaddaan hin jiru moo? Hiriyaan natti gaddaan hin jiru moo? Maasii dhibee abbaan barbaade jiraatee fi jiraachuu fi baatee kaleessa kamitti jiraatte? Har'a nati sammuu dhukkubamuu maalidha dhaloota moo bara dhumicha sana ga'ee bara dhumaa ga'ee dhinanuu gaaffii natti ta'an. Dhugaa rabbii gaa'ela mee dhalli namaa godhatee jiraachuu hin dandeenye isa dhugaa. Edda gaalatti dhaqanii galanii edda dhaqanii ijoollee godhatanii booddee qabaniis bakka hin urguuf siruman sochoosu jechuudha dhaloonni dhufanii. Keessaa immoo dubartoota keessa maaltu akka bu'an hin beekanii dhugaan siniin jedhe. Afuuricha bara dhumaa galeedheen dhugaa afuura hejjaa sana jalqabe natti fakkaate. Hara tasgabbaa gadi jedhaa rabbi keessan barbaada waaqa keessanitti firooma wanti ni dadhabe tokkoyyuu hin jiru. Yeroo kana isin hojjettan baay'ee isinitti gadda rabbi keessanii. Rabbi isma aangooftaa koo.